Wallaahi. Giseen as taa'ee akkana koflu easy seetanii bakkaan an oolu islaa agartanii. Maalti ah, isin hin baanu godhuu sirba kana giseen jiru okay? If ijoollee tiyya hin baanu nama as jala jiru hundaa'u. Ijoollumatee saahibootuma kiyyaaf jaalattoota kiyya tokko hin baanu. Sirba caalaa bultumee tokkoon fayyadamuu deema. Maalti beeyti gadheen lafa dhiirri oolu akka goon ajjeese foon allaattii sooru. Gaafa jiloo an nagan qaba garuu ati nagaa qabda mii? Akka ajaa'ibaa. Akka duraaniitii በህይወት olitti hin ደስተኛ beekamu. ናት ግን ግን ደስተኛ ነህ? አልሐምዱሊላህ የተመጣጠነ ምግብ እየበላው እንዴት ነው ደስተኛ የማልሆነው? Hayi bari addunyaa keessa nu galchitee bar waa hedduu nu lakkooti bar wayis baala haftaaf qiraara. Sa'aatii kanatti sa'aatii kanatti gisee sirba qabsoodha makii gurra makiitti sirbitu gubtii isiitiif yaaddee Isin garuu qooy miskiinummaadha karoorri keessan achi dheetaniitis mana madaam dalaguudha. Ameerikaa mana manni madaam hin jiru. No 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 Duboo obboleessa koo hawwita riskii durmaanuu gurguddoo hawwaaba. by the way Mo'achi ani dheetaniitu paarkingii fi Faamilii taaf godhaa jaalfatii bira na nadaafaa dabarsaa fi lamaan godha namni dhibbi sadii kun taaf taaf godhaati bira na dabarsaa. supparmaarkeeta guddaa keessa nadaafaa dalagdi. Nadaafaa dalaguu karoorri keessan. no an looyera ta'uu barbaada. Niyyaa bareedaa hawwaa niyyadhaa dalagaa hard workera ta'a biizinasa adda addaa invest gootanii waan adda addaa keessa seenu By the way ani si ajaa'ibaa wannan an ta'uu barbaaduuf waan An barbaadu doktora hunda garaa namaa daftara koo baqaqsee yaalu ta'uu barbaada. har'a osoo hin Because ta'in gaafan kaayiroo seenu Ameerikaa karoora dhuftee fagaafa Ameerikaa yaalamtee maal jirtu akka waan godhu garaa barreeffadhee keessa qaba si yaaluu waan ajaa'iba. barbaadu. Amma waan takka dhugaa isin yaani. Sammuu kiyya Maybe keessa kaayadhee daftara irra information hedduu kaayadhee jira. qaba sanarra. Ijoollee achi jirtus hedduun beeka. Biyya namaa tanaas kun yoo xiqqaate biyya shanii jaha arge. Biyya shanii jaha arge. Ameerikaa the most hardest place bakka addunyaa tanarraa ittiin jiruun jabduuti. Dalagaa lama yoon dalagne survive godhuu hin dandeessu. Atii faamilii waa sirraa eegu. Atii kiraan manaatii fi kiraan wacii waa hedduu si jiru. Barachuu liqiin barattee liqii mootummaan achii sirra kaayu amata umrii tee guutuu sirraa hin dhumne. Egalee yoo riskii gurguddoo akkanaa hawwitan malee balaa ta'aa keessan achi dhaqee doktara no hawwaa waan gurguddoo riskii Maal nuti hawwine Elon dura Musk hawwine bar. Turre bara egaa hawwine jaala koo. Ee abdiin muratinaa rabbirraa. Ee wanta akkaan isin hima gorsoota akkaan deengedda dhageeffadhe. Abubakr interview Abu Ustaaz Abubakriin godhe irratti namicha addunyaarra biliyeenara tujjaara interview goote intalti Aljaziiraa. Yaa Manseen gaariisaa qabeenya keetii maalii jetteen? Ani carraa naa dhufe tokko dabarsee hin beekuu jeen. Cheekaas baafateeti achirratti mee maallaqa miliyoona meeqaan sii farramaa jeen isiin. Noo miidiyaa irratti moo minaamin kabajaa tiyyaame akkana jetteen. Kunoo itti jeen carraa dabarsitee silaa har'a miliyoona dhibba naa katabeette siifiin kataba akkas. Kadir bakkaa dhufu hin beekamu itti fayyadamaa carraa keessan. Dhumte dubbiin. Hin bobbooninaa harakaatan godhinaa waan takkatti. Hayyee thank you so much. Maki. Bishaan itti dhugaa. Hayyee ergaa geemii. Ergaa. Maaltu maal ta'e? Maal qofni jirti baakii? Maal ittiin beeka ishee qofaltuu argee maal taate? Kofali yaani kofallaa walumaa. Taqiya, tell them please. I know America school loan how hard is it. Dalagaa feete yoo dalagde amata meeqa si jalaa nafu mortgage jira. Akka namaa makiinaa feeta. Waan Ara meeqa feeta. jaalfadiiloo kalaasiin gahaa hay dhukkubsannee barasteenyi. Warra koomantii wajjin haasa'u jiru. Warra koomantii wajjin haasa'u jiru sorry. Guad guad maaki. Gagarta ka koomantoች ጋር ነኝ። Guad waan ofii. Yaa fattaala tana bar. Fattaaltitti ah. Guys, tap tap godha. Abeet. Arifee kiyya habibi yeroo tokko tokko niin dhufa akka duraanitti maybe hunda namichaa baatullee garuu alfoo alfoo akkanatti hin beeku okay hin yaadinaa. Guyyaa akka dalagaan Jaal mana kana keessa turtaati yeroo dheeraa. Hin turu wallahi. Maybe yoo akkam guddate ammaan booda baatii takka lama. Ililli sadi naa kenna. Maaliif jette waan ofii? Noo ibsiin jedhe. Family Narraa abaaboo. fagoo tokko hojiitti amma. Kaameeraa kee irraa qulqulleessi. Kaameeraa kee rakkoo qabaa? Ay, uummanni maal ta'e hadha naga'umaa? Bilbila kanaan inni ilaala. Maal ta'e warri mana keenyaaf mana kiyyaa? Warri mana kiyyaa qilleensaatu dhahee natti fakkaata. Haala qilleensi amma jijjiiramu jiru wajji. Namni erga singilii Isaan qabu. erga singilii irraa baanee waa'ee jaalala jaalala erga singilii irraa baanee waa'ee jaalala jaalala taphachuu eegale namni maaliif sila akka namni lafa fageeffate nuu naga'umaa? Maali jaalfadiiloo? Nagiyaa. Goota koo kottu seeni kaa eega godhuun oolle. Asuma seeni. Ay jaalfadiiloo. Kaameeraa fokkotee bara. Hubee taqiyyaa. Taqiyyaa yoo kan Kaamera fokkate jettee dura caala iyyuu jim goote. Gassiki waan guddaa ni argita. Ilillee bira gad dabari xiqqishoo gad dabari. Yenee naat wura jitaach. Xiqqishoo gassiki gassiki. Gizee ilillii kan tan gassiqaa kana waan jiru gadoo waantu jira waan jiru waan isinii dhufe san immoo gad darbaa maali? Bakka naan jette deemtee moo jijjiirte ati? Moo dhiirri maal dabarse? Ana baantaa? Habiibti liiftiin hin jiru laal gizee ati na dawwaltu When's san you- ka when's onnee my wedding? tiyyatun hundi. Inshallah soon. Dhukkeen narraa kaatee lutti tiyyatun akkana wal jala akkana na taate istiraappoon kana dhukkeen narraa kaatee. Taachi dhufee jedhe laal shaaworii na seenee inni rafe seeta. Silkii sirraa gad cufadhe. Maal itti sa'aati faaxee erga siingelummaa irraa baane namni nu jala maal teessisa miila dheereffatee ittisa. Ee wallaahi maali silaa maal na jabe bar. Sun fira keetii miti diina keeti malee guyyaa nama gaafa gammachuu keetii namni sirraa si dheessee fi gaafa ati mukatti fannifamtee dhaabbatte si jaalate Nama fira maddu keetii. taazzabu jira malee wallaahi nama hedduu taazzabe malee wallaahi Ay sun diina keessattuu diina bar diinaa fi fira adda beekte jechuudha. keessattuu warra puushii puushii kanneen hedduun taazzabe wallaahi. Namni silaa gaafa bultii keessa seente gaafa Anu nama tokko faamilii qabattee hedduu gadi qaba ture dhaabbatte bar. si bira dhaabbatee Anchi amshir ati siin jedhee sappoorti si godhata faamilii jennaan hedduu qaba ture bar eessa kuttas. gaafa namni anas gaafa nasirraa cabsu gaafa nasirraa maal jedhu yookaan nama walitti hin dhiyaane nama tokko walitti hin haasofne guyyaa sana nama qabaa bar. Sun faamilii miti bar. Faamilii dulloomtee akka dhaabbattu fedhu sun faamilii miti. Guys tap tap godha warroonni faamilii keenyaa. I think kaameraan kiyya amma tola na fakkaata. Akkasii mi? Ee. Ee bar sanii baay'ee mana kan si si gaafadhe bar jibsi godhee bar akka nama biyya keessa gangalatee. Bar gidaara isaatiitu qalamni isaa waan dha akka tokko adii miti. Jechuun bakka biraan teettu ati bakka biraan jiru bakka kana malee. Numa jira maaf hin tolchine hin tolchine kun. Fuula keetiin bar walitti onna jedhe maash ta'e osoo girgiddaan amma adii ta'e akka makii kan. Baay'ee Ee girgiddaa keetirraa. It's okay anyways. Yookaan waan si biraa mul'atu wayii duuba kan ka'e. Yeroo dhiyoo booda keessaa baanaa live akka turanii fi waan dhufuun naan mijaa. Yaa. Lensuu. Oh. Yoo manetsarii isinitti uffadhe maal isiniif fakkaata? Qirrii laachoo? Xiqqishoo xiqqishoo. Galgala Nama kanaan. nyaachuu eegala walla. Tap godhaa guys. Galgala kanaan. Oh my goodness! Taqiyyaa tiyya bara gassiqi jennaan bikka harkattee jirta garuu dabiliin hin dhufne dabilii irratti fannuu qabda. Bikki amma jirtu sun bareeda. Boru gassii No amma xiqqoo achuma ta'e. achirraallee gassiqi jedhin xiqqoo. Achuma ta'e የኔ ፍቅር achuma ta'e ጎበዝ. Thank you. Qoy qoy. Dabiliin gisee dhufe ta'uu qaba ture bara. Giiftiidhaaf jaartiin gara jalaa mi'oofti gassiqi jedhin. Astaghfirullah. Ay waan ofii difratee karaa kana isaa fidde qoe. Haara duraan hin qabdii maal ati har'a argite moo? Difrat difrat እንዴ? Ababaa sadi guutaa. Nam tokko natti mul'ataa hin jiru. Abaa mee gaafate? Walii ta'a. ጤና መሰልኩኝ ባውል ቆስ Abaaboo sadi family. Abaaboo.